Dubartiin takka inni ija isa kan jedhamu gaafami. Takbiir! Ol kaakaa isin barree barree taphatu ture deebisa. Dhiiga ustaadaa sababni isaa maali? Takbiir! Takbiir! Sagantaan qophii bashannanaatti siif keessaa qabdi. Gaafii deebiif keessaa qabdi. Hanga dhumaatti akka nu hordoftan kabajaan isin gaafanna. Barattoota baaburayyaan kan shamarraniitii fi kan haawwanii akkasuma kan ijoolleetti illee onnee ni dandeenya. Asitti ahkaama dubartoota barachaa turanii garee gareedhaan jaaramanii wal dorgommiidhaaf bakka kana dhiyaatanii jiranii. Amma egaa asumaan dorgomtoota gara madarakaatti affeerrannaa. Dorgomtoota gara madarakaa Allaahu Akbar! Allaahu Akbar! Jalqaba irratti dorgomtoonni garee Aayishaatiif dorgoman gara madarakaa. Takbiirta! Allaahu Akbar! Itti aansuudhaan dorgomtoonni garee Khadiijaa. Itti aansuudhaan dorgomtoonni garee Faaximaa. Itti aansuudhaan dorgomtoonni garee Ummi Ammaara. Allaahu Akbar! Inshaallah gaafii fi deebii tanarratti namni milkaa'ee badhaasaa jiraa fi namni akka tasaa gaafii dhabiyoo qaccee nyaatanii jechuudha. Gaafii nafraffaadhaa dhugaa sobaa. Dhiigni heeydiidhaa dhiiga asliitii ija dhugamo soba. Dhugaadha. Dhugaadha jettee deebisee jirti. Takbiir! Takbiir! Garee tamirraa jirti? Garee Ummi Ammaaraati. Dhageessisan jechuudha. Garee Ummi Ammaaraati. Garee Ummi Ammaaraa takka harkattee jirti kun. Amma garee Faaximaati irraa jirti. Garee Faaximaa nama tokko kan addaa eenyume? Garee Faaximaa. Lakkoofsa meeqa? Gaaffii lakkoofsa meeqa? Hanga isuma naa hima? Lama? Torba? Tunillee dhugaafi soba. Gaaffin torbaffaatis dhugaa soba. Akkana jetti. Dubartiin qabrii ziyaaruu ni dandeessi. Deebistee jirti asiin. Allaahu Akbar! Allaahu Akbar! Amma booda warra gabbaa na beekaa osoo. Osoo. Hayyee garee Faaximaa taammaatiifi garee Khadiijaa. Garee Khadiijaa lakkoofsa meeqa? Soddomii afur. Gaaffiin soddomii afuraffaan akkana jedha. Yaa sattaarri jedhi. Dhiiga dahumsaati wanni ijaamu hangamii fi hangam jidduudhaa jedha. Guyyaa deessee irraa hin galee hanga guyyaa afurtamaati. Takbiir! Takbiir! Mashaallah! Deebistee jirti. Garee Dami? Garee Khadiijaa. Garee? Gareen Khadiijaatis deebistee jirti. Ayyee garee Aashaa. Kana dhaadhafaa? Yaa rabbi kirchaa jalaa nu baasii jiran beekte. Dhuma irratti ati gareen kuftee nama nyaatti kirchaa. Gareen tokkoffaa baatee shukuleetaa jiraa fi garee immoo kuftee kirchaa jiraaf. Akkanuma lafa wayii jirti? Abubuwaan akkasitti himan. Akkasiin ayyee garee Aayishaa? Meeqa? Gaaffii sadaffaadha? Gaaffiin sadaffaan akkana jetti. Fooxaa jechuun waan mudhii ol sattaru jechuudha. Kusaasi. Soba. Takbiir! Takbiir! Sumayyaadhaa fi? Sumayyaa. Sumayyaadhaa. Maashaallah garee Aayishaati. Amma gareen hundinuu takka takka harkatanii jiran akkanaami? Gareen Ummi Ammaaraatis takka harkatte. Gareen Faaximaatis takka harkatte. Gareen Khadiijaatis takka gareen Aayishaatis? Yaa sattaara eenyu dura baagaa? Garee Ummi Ammaaraa bira dhagadha. Lakkoofsa meeqa gaaffii? Lama. Lakkoofsa lama? Gaaffii lama faan akkana jetti. Heeydii jechuun maakii qabadhu. Heeydii jechuun dhiiga marsaa laguuti jechuun akka shari'aatti yaa'uudhaa. Dhugamoo soba? Soba.
Dafiga. Nuga mo soba? Soba ustad. Soba ite takbir. Arkate jirti garen. Ummi. Ammaray ny magan. Hidaya Abdi. Haye gare te antu gare Fatima. La koisa? Khudafur. Gafin khudafur fa na kanaja. Haji sunnah. Nuga soba gabad. Haji sunnah haye majarsa ti male dakun hintahu. Duga mosob. Duga ada. Takbir. Jadi kau nara gafin aja lah fitu biar muka eh. Argatan ini jangan garin. Fatima aja argatan. Ayah garin Khadija. Lakop sa. Khodaja. Dubartin. Ufata meka khaysa kafanamti. Maka isani tarisi ja. Dubartin. Ufata meka khaysa kafanamti. Maka isani tarisi. Aya ustada akka khafanamtumo akka kitaba makuma isani tarisi aye izara ufata meka khaysa kafanamti shan aye izara tak kimara lama kamisa sadi lifafatin shan allahu akbar arabi ni sini geti ma weti rafano romo azote ni sini tabe debiste mon debis garetami gare khadija gare naisha khana dadafa Lama aman lain ka bajar untunu aye sagal lakof sa sagali lakof sa sagal boichi namadu yarabbo huntahu khamija boichi namadu yarabbo huntahu khami afane nimta bohin sakofa khayen si khaysan jira karahmata bohin sa yen si takbir boichi yen si khaysan jira telkida Takbir! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar! MashaAllah, eh? Ajaib yang kita nikam. Garen untinu? Lama-lama markatan. Haye, gara-gara Ummi Ammara Devi Namas. Garen Ummi Ammara lakumsa mek. Lakumsa? Shantam ilak. Esan shantam ilak kanagi sanduru. Haye. Gafi shantam ilak kafana kanaja. Halowan dubartin isliminnan durat khaysa turte rakowan dubartin isliminnan durat khaysa turte afurhimi rakowan dubartin isliminnan durat khaysa turte afurhimi dubartin isliminnan durat ala tusin jalatani tak jirtu awalu turani lama indal chisani sadi ismao ka kabenyati dalan takbir akuma qura akuma fatiha kana wulge karatem MashaAllah raja ga. Gare tami? Gare Ummi Ammara. Oh, Ummi Ammara, Ummi Ammara cuma ini sembetura. Warra gubbavi. Warra sitija bo fate manati. Allah ya umti. Yo Umar Nuar gubates. Rabbi Umar Nuar ka gare sedi. Oh, ya jabatan aja gare Fatima. Aku sebek. Na kofsa kurashan dugaso bagafin kurashan afan namadu yarati iyu tu harami male iyensasan daggeifatun human qabuja namadu yarati iyu tu harami male iyensasan daggeifachun human qabuja soba soba takbir soba arkatani tirangren fatima tis Gare Khadija. Kurasa tet. Akana je tigafe kurasa tet. Jar safi. Jar tin waldiku nita aje churati ragam mali. Jar safi jar tin waldiku nita aje churati ragam mali. Aye. Ali ibn Abi Talib hada mana isa Fatima dik ejra. Ali ibn Abi Talib hada mana isa Fatima dik ejra. Akasuma Abu Bakar Mali Asma Akasuma Abi Bakri Ustaz akasi Abi Bakri Fatima bint Umais jarti man abba hati mana isari tajirti Asma bint Umais Mal jete me usa charra gab diusa betina Akasuma Asma bint Umais abba mana isi Abu Bakr Siddiq di tajirti Takbir
علي بن أبي طالب على منسى فاطمة لكيجرا فاطئ أينو أسمان بنت أميسيتيس أبا منسي أبو بكر ليتي خنابو جارس جارتي دي كورت جارتي جارس دي كورتي أدل لان كانت تبر تكبير ما شاء الله رجاء جينا غرغر عائشة وما أدراك ما عائشة أيه قافي قرة تربفة قرة تربفة أنا كنجا أكنا مدوي إتريكان همي أكنا مدوي إتريكان همي جا أكنا مدوي إتريكان همي ترتيباني إيه ديكان سقف دورارتي أيه Bishan niko pay fatta bishan sabuna itigute. Mhm. Sambode namni tokko bishan khasitina kutha. Mhm. Sambode ra namni tokko khadi ko khon dura gara khana mi chicha. Aye. Akawani gara khai satte afe rabo. Aye. Sambode ra istanja godafi. Mhm. Sambode udua kana mafaya kabu khasalata udua godaf. Godef. Sambode ra matar rae gale. Mirga khanan akasumatti bishan ittigannaq ayye mogga bitati nis mata rae gale akasitti ittigannaq ayye akata san ogutakattiyo kan diqamne tate ogusadi hogushan akasumatti ittifufu danda takbir abo namri dami namandibu namandibu khat sila namri bagaru sila barachu ba tegem enyu to kanatre dere dire khana wul dabe mu danda takbir Gare Nasha Aisha Makambal Lisinu Yeti Bara Aye Gare Umi Amara Devi Namas Lakofsa Mek Kudalam Lakofsa Kudalam Kudalam Gafi Lakofsa Kudalama Kudalama Kanajet Bakadu Wara Tunis Dubartin Haiti Kabdu Guya Ramadana Khisa Yota Harate Mal Goti Mal Fija Tafa Dubartin Dega Haiti Kabdu Takka Guya Ramadan kay sa yot arat mal guti mali fi amas aye oli maretani ajib sani ko aga kagare tim khabaja guya sani tif ayu dev jira ana aye khabaja guya sani tif nyata nya chun qabdu takbir khabaja guya sani tif yete nyata fir radisu qabdu yete gabab du banu rafite bi aye garagare umma mara dem nu zanu dem jirti ha farsine finna ga la kofsa khudatak kana ja khudatak digni dubarti turufu go sameka digni dubarti turufu go sameka kosasadi kosasadi aye kosasadi takbir allah digni dubarti dufu go sasadi sade waramanati finkan tokofa mal digay di lamfano sade fano takbir allah gare fatima Aku sama ek. Afur tami. Fatima sama Devi. Sama Devi sini. Ayah gare Khadija je cuci. Lakofsa. Afur tami. Hey DJ cun akak syariat mali ja. Hey DJ cun akak syariat mali. Iga ruku bawi rakoh to komale. Yeru esa egete gadamesa dubar teraya. Iga ruku bawi rakoh to komale egete. Rakoto komale yero isa gete ke dami sa duberti tiraya u sirida takbir baka genani bersitan lagi sini sunun dinu shekota mi majiri sa sini dam nanta u takbir gara gara ya sha debine lakofsa shan gafi lakofsa shan a shana kanaja lugasob ustadan hala sadi kabaja Dugada. Takbir. Dugada. Jep duran? Eh jani bara. Aye gara gara umma mara debine. Gafi la kofsa? Didami? Afur. Didami prafana kanaja. Dubarto lal ulama onni dubartin fula banachu hayyaman. Ulama onni dubarti fula banachu hayyamanif. Ngalami? Malin dangisi. Ulama onni Dubarti naka fula banatu hayyaman Malin dangesani Dafa
jarri kaan calgaa yoo qiricha irraa nyaachuu feetan malee zaanni deemti dafaa sokondii shan qabdan taak laam sadii mokoradhaa afur fitinaan zamana san waan hin jirreef shan dhumtee jirti irratti himtee barshee hayyee garee eenyuti mata rabbi garee humna ammaaraa harka baasame garee humna ammaaraatti deebisa gisee isaan asii dadhaban mee nageenya hayyee fitinaan amanamudha takbiir warri hawaasa ammoo fudhata badhaasa geessaa fi gaboo haadimman geessaa fi namni hawaasa geessaa deebisa ammoo fudhata geessaa fi gaa geessiif hayyee isaan duratti asiisaa garcaasan dura haaya osaa haa nyaatanii tokko haa gugubatanii malee takka takka fudhaa dafaa garee nu mi'ammaaraa isaan sadeenimi hayyee takka fudha atis takka atis takka atis takka fudhadhaa dafaa bisimillah akkam nama gootis ni himtan booda dafaa dafaa isaan qabnu nyaadhaa gaa irraa murtanii nyaachuu keessanis nu barsiistan dafaa eegaltanii bisimillah bisimillah gacha jiran jirri mees ka baata hin ta'u hin ta'u qocoloo murachuu hanganamo laala walakka hangaa hin jiroonni kana hayi dafaa akkana kun mura ammaas jirri kun dhoyseetti muree darbamite intala itti muranii darbuun camcam godhaa keessatti bishaanni jira bana dhaara dhugaa gubatanii hayyee gubannee jana irra dabarru garee eenyuutti itti aanaa garee faatimaa wala faatimaas gaara barbaree lakkoofsa 26 sifa uffata dubartii islaamaatirraa afur himii sifa uffata dubartii islaamaatirraa afur himii sifa uffata dubartii musliimaatirraa afur himii dafaa isaan isin lakkooti sifa uffata dubartii musliimaatirraa afur himii mareetanii deebisuu deeman barbaree hin dandeenyu jedhanii isaan achi deemtee jirti dafaa furdaa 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 takka ballaa ballaa lama kanaman hawwanne bareedina kanaman hawwanne sadii haqaama guutuu isii saddar takbiir awo jarri jajjabaate gamoon qircaa jalaa baanee jiran hayyee garee faatimaa isaan hin jirtu garee faatimaa lakkoofsa khadijaa dha 13 lakkoofsa 13 hayyee 13 faana kana jaa wantoota soomana furuu dubartii fayyamsiisan lama himii wantoota furuu dubartii fayyamsiisan lama himii dafi dhiiga heyditii fi dhiiga dahumsaa dhiiga heyditii fi dhiiga dahumsaa takbiir garee aishaa garee aishaa lakkoofsa 36 uumaan ilma namaa kan itti adda bahu hangamitti guyyaa 88 takka irraa kaasee hanga baatii sadii guyyaa 88 hanga baatii sadii takbiir garee humna ammaaraa lakkoofsa dafaa dafaa 59 dubartiin dhiiga heydii qabdu kitaabowwan quraana hin tahin dubbisuu ni dandeessi dhuga moo sabu dhugaadha ni dandeessi dhugaadha takbiir takka dhaban isaan taanallee argatan hayyee dafi dafi gara itti aantu hanga dandeessetti dubartiin manarraa bahuu dhabuutu isiif barbaachisa yoo isiin nama nagayaa taates daashii ja bakka duwwaadhaa yoo isiin nama nagayaa taates bakka duwwaadhaa yoo isiin nama gaarii taatellee nama biraatu isiin mokkorama takbiir hayyee garee khadijaa shanii kan adda ta'e kamii aa soomanuu fi salaatuun haraami baa beeytiin xawaafuun haraami caa salaata hundaaf dhiqachuun bareedaadha daan hundaa jaa caa takbiir garee aishaa garee aishaa 27 namni ulfaa ruuhiin itti afuufamte baase akkamiin laalama akka shari'aatti irra deebiin namni ulfa ruuhiin itti afuufamte firraa baase hukumii shari'aatti akkamiin laalama
akka nama lubbuu namaa baasetti takbiir takbiir ayi garee membara soddomii torba wantoota dubartiin dhiiga ustahaadaa qabdu dalaguu qabdu bifa baratteen ibsii jira bifa baratteen bifa baratte jechuun beektanii miharraan dogogore jechuudha wantoota dubartiin dhiiga ustahaadaa qabdu dalaguu qabdu bifa baratteen ibsii dafi. Dafi. Yeroo hedduu irraa dhaabbatte dhiqachuu qabdi. Hayyee itti fufi. Akka dhiinii hin yaane waa godhachuu qabdi. Salaata hundaafuu istanjaa godhu qabdi. Takbiir. Ijoo keessaa himte haa. Maashaallah. Garee eenyuuti garee reefu qofte sanii ayi barbaree hawaasa ilaalama fa'aatti dabalannee Ijaaba uffachuun niqaaba jechuutu hin jiru. Ijaaba uffachuun waajjiba ta'uu irratti ragaan maali? Gaaffii lama qofaan nuuf. Dafi. Ragaan kanaa jecha rasuulaati sallallahu alaihi wasallam. Jecha rasuula keenyaati sallallahu alaihi wasallam. Ayyee. Yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'i al-mu'miniina yudniina 'alayhinna min jalaabibihinna. Akkana jette ragaan jecha rasuula keenyaati jette. Taakka carraa sokkuntu isheen qabdi. Jecha rabbii ol. Takbiir. Jecha rabbii olaaniitiin jetteeti ragaan jecha rasuulaati jetteeti kun ayyee fiddee jirti. Warra hijaaba keessa munaafiqummaa dalagu jechuun warra akkamii? Taak laama dafa sadii afur. Dubartoota gisee warra ijaaba uffatu bira dhaqe ijaaba uffatu. Dubartoota warra ijaaba uffatu hojji gisee jirtu ijaaba uffatte ayyee. Warra ijaaba uffanne hojji gisee deemus warra ijaaba uffanne. Takbiir. Dubartii warra gisee ijaaba uffatu bira jirtuus ijaaba uffatu. Ta warra kaan bira gisee dheettees bira dhiistu maali? Munaafiqa ijaabaati. Likiidhaami? Garee Aayishaa. Faayidaa takkaahuu bu'aa ijaabaati irraa sadii himi. Ija buddaa hundarraa sitiisaa? Warra qalbiin isaanii dhukkuba qabdu irraa sitiisaa? Ija laalcha summii garaagaraa. Takbiir. Deebisanii jiran amma gareen ummi ammaaraa jalaa kuftee garee tamii fi tamii waliif garee sadiin haraa gabaabaa yaana. Nama tokko tokko gaafii naaftu. Ayyee eenyu kan natan isin? Faayisaa isinoo? Biiftuu isinoo? Saaliha ol kaayise sadiin. Takbiir. Abbootiin murtii likkin nama dura deebisee ilaaltan. Takkaawuu qoy takka gaafadheetiin afaaniin jechuudha. Zaatu deemalleedha. Kanuma afaanii goona ol ka'a. Nama dura deebisee tokkoffaadha. Galaami lameen kaan ammaas walitti deebisnee ka dura deebisee lammaffaa. Galeemi akkasii adda baase. Haaya. Carraa qabdan achi keessaa himadhaa. Atis tokko himi gaafii sadii isin gaafatama. Dhiisa anaan laallataa wuxi. Anaan beekatti dhiisatti. Maggan taraata nagaa hooftanis. Sagalee ol fuutanii deebistan. Maaliif jennaan afaan keessan hin mul'atu waan ta'eef sagalee dhaggeeffan. Saniifuu likki dhaggeeffadhaa. Dubartiin takka inni jeessa kan jaamu gaafamii. Takbiir. Ol ka'aa haa isin bareeda taphatu ture deebise. Osoo isin murteessan isin maaltu isin gaafate eenyu ture deebise? Tam hime? Qoy tam? Tana? Takbiir. Isaan lameen wal eefema. Ol ka'aa isin lamaan? Kiricha nyaadhaa dura. Qoy dura kiricha aanaa nyaatanii haatan irratti. Sabaataa wajjirti takka takka fudhaa. Kan naafi takka takka.
us ranyata ana ranyata la furda ta kata defa defa chale avi biptun ta kata sagale wan kabde nan bisina diga ustada sabab ni samali takbir takbir enyi tebise gare khadija jaj takbir takbir kaptin uy maga garen tokofa badita miamba aisha gare aisha takbir kanafi gabras chor kanafi anya tani rada kaisen butumat butumat diber on kanafi butumat haye gare lamba fa badita gare dem takbir rarab safi gare sete fa badio gare miamara Fatima ra Rafsa fis Rafis Waktu kumar Rafsa bi Rafsa gagaran je batina Gere afrafa bateo Kercanya tadi Kerca sampai Karena bi Oi safa tanjir tiduran bae lo morisen ne bi Dafa fudaga odo sinagaru takatak akuma sagantan tanya tifufte tijirti jal kabar rahasi hangamma te akati buara jirta nabji sin ragamna sagantan mal fakat baratoni khanyo jeje barami takbir jafime allahu akbar ya bo kuma nakana gamana laletin huno shi ana wore nabirata takbir tan sami allahu akbar anisaru fujru winar ke silachi sak takbir tan aso fanna ma huno asno china jira takbir allahu akbar takbir Amaga sagantan tenya taga fi debi asira rawote worri kercanya tesnya te worri badasanya tesnya te